Akka moltan daawwattoota kabajamtoota keenyaatiif biraarri sagantaa afaan Oromootirraa oduu galgala kanaa qabannee dhiyaanne jirra. Oduu galgala kanaatti wajjin isaan Diinee Mohaammed. Hooggantoota giddu galeessaa miseensota paartii badhaadhinaa naannoo Harar fi bulchiinsa magaalaa Dirreedhaa irraa walitti waba'aniif leenjiin kennamuu jalqabame. Kaayyoon leenjichaa inni ijoon hooggantoonni giddu galeessaa ergama itti aanuuf akka of qopheessan gochuuf kan kaayyeffate ta'uun ibsamee jira. Gabaasni kan Ayyaantuu Ahmadii bal'inni isaa akka itti aanu dhiyaata. Gaggeessitoonni sadarkaa paartii badhaadhinaa naannolee garaagaraatti leenjii fudhachaa jiru. Leenjiin kuni adda durummaan maalummaa fi yaadota bu'uuraa paartii badhaadhinaa irratti kan fuulleeffate akka ta'es ibsame. Leenjii kana haasawaan kan jalqabsiisan pireezidantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Hararii obbo Ordiin Badrii Akkijaan paartiileen kanaan dura deeggartoota turan amma immoo erga gadaa jijjiiramaa kana dhimma biyyoolee isaa irratti wayita qooda fudhachaa jiranitti leenjiin kuni kennamuunsaa adda isa godha. ወሳኝ የሚያደርገው በተለይም በማዕከለኛ አመራር ደረጃ ለመጀመሪያ ጊዜ አጋር ፓርቲዎችና የኢህአዴግ ፓርቲዎች በጋራ ቁጭ ብለን ተወያይተን ስለ ሀገራችን በእኩልነት በብርታዊነት ተከራክረን አቅጣጫ የምናስቀምጥበት Leenjiin kun seena qabeessa wanti taasisu hoggansi giddu galaa yeroo jalqabaatiif paartii deeggartoota addaa'ee waliin ta'uudhaan mari'atanii kallattii kan itti kaayanidha. Adeemsi hanga ammaa ture paartiin deeggartoota addaa'ee waliin makamuudhaaf gaafii hedduu kaasaa turan. Erga jijjiiramni dhufe as immoo makamuun dhimma iyyuu biyyatti irratti mari'achuudhaan murtii akka kennan carraa baneeti jira. Andaan dagasee hundaa'uun artistoota yaasagaraachuu hararina dirreedhaan andalaa kalaqa oolanii Leenjiin kuni gamtaadhaan qophaa'uun isaatiis walitti dhufeenya naannoo Harariitii fi bulchiinsa magaalaa Dirreedhawaa daran jabeessaa jaan obbo Ordiin. Dabalataanis paartiin badhaadhinaa yaada jijjiirama biyyattii waliin kan walitti guduunfame akka ta'es ibsan. Sila bilisiginnaa paartii bizu nagaroochi yibbaraallu ahun baallahu tacarfaaqni taagin betaarik akkataanii yabilisiginnaa paartiinnaa yaagaraachin hillewinnaa. እጅጉን ተቆራኝቶ ያለበት ጊዜ ውስጥ ነው ያለው። የብልጽግና ፓርቲ ጨፍላቅ አይደለም፣ የብልጽግና ፓርቲ ጽንፈኛም አይደለም። Dhimma paartii badhaadhinaa waa hedduutu jedhama. Garuu qabataman wanti jiru paartiin badhaadhinaa amala dhaadheessummaa kan hin qabnedha. Tokko ol qabee kan of jalatti kan miidhu miti. Paartiin badhaadhinaa hunda ija tokkoon ilaalee kan hoogganudha. Tokkummaa biyyattii cimsuun imala gara fuula duratti deemuun kaayyoo godhatee kan deemaa jirudha. Dhimma eenyummaa seenaa afaanii fi sabootaaf iddoo guddaa kan kennudha. Bilisiginnaa paartii beekumsaa በእውነት የሚመራ ፓርቲ ነው። ሌንጂ ከነረቲ ያድሪሜ ፊ ማሉማ ሲያስ ዲነጌ ፓርቲ ከና ደበለቴ ኸሮራ ኩርኔ ተኮረቲስ ማሪን ሁበኖ ጪምሶ ከኸነ ሙሶበተሜ ጅራ ወሉማ ገለቲ ገገይስቶኒ ሰደርካ ጅዱ ገለይሳ ናኖ ሐረሪቲ ፊ ቡልቺንሰ መጋላ ድሬ ደዋትራ ወሊቲ በባህን ዲብሽኒ ፊ ሰደተም ሌንጂ ከነረቲ ሄርማቻ ጅሩ Hojmaata dulloomaa dhaabbilee mootummaa fi kolleejjoota keessatti ture gara hojmaata ammayyeessuudhaan bakka buusuun ga'umsa barsootaa fi raawwachiiftootaa irratti hojjechuun ni barbaachisa jaame. Ejensiin ogummaa teeknikaa naannoo Hararii barsoota kolleejjootaa fi ogeeyyoota dhaabbatichaatiif falaasa makaa isaan ilaalchisee leenjii hubannoo cimsuu kennee jira. Faamiisaa dabalata qabaama. Tajaajila qulqullina qabuu fi bu'a qabeessa tajaajilamtootaaf laachuu dhabuun. Rakkoo cimaa dhaabbilee mootummaa irratti mul'atudha. Hojmaata mala aadaatiin fedhii lammiilee guutuun waan hin danda'aminiif falaasamni garaagaraa kalaqamuudhaan hojiitti galameeti jira. Falaasama kanneen keessaa kaayizen isa tokko. Ejensiin barnoota leenjii teeknikaa fi ogummaa naannoo Hararii tajaajila dhaabbileen mootummaa hawaasaaf laatan ammayyeessuudhaaf barsiisota kolleejii dhuunfaatii fi mootummaa akkasuma ogeeyyilee ejensii barnoota leenjii teeknikaa fi ogummaatiif falaasama kaayizanii irratti leenjii kenne. Ejensii barnoota leenjii teeknikaa fi ogummaa naannoo Harareetti daayirektara ce'umsa teeknoolojiitii fi industirii ekstenshinii kan ta'an obbo Abdiroomaan Kadiir ogeeyyilee ejensichaatii fi barsiisonni kolleejii hubannoo kaayizan irratti qaban akka guddifatanii fi dorgommii akka biyyaatti godhamuuf qophii taasisuudhaaf kan qophaa'e ta'uu himanii jiran. Kaayyoon leenjii kanaa inni guddaan namoonni nuti asitti walitti waamne kun leenjistoota.
leenjisa jechuun immoo nama waa beeketu waa leenjisa waan ta'eef beekee yogguu dhaqee barataa san leenjisee barataan sun gahoomee achii bahaa jechuudha. Kanaafuu kaayyoo inni guddaan haala kamiin leenjitoota keenya gahoomsinaa yaada jedhuufi wanta kana qopheessinee jechuudha. Namni leenjii kaayizan kana fudhate falaasama kaayizan kana fudhate mana isaa keessaa eegalee hanga bakka dalagaa isaatti hanga kaampaaniitti ofii isaas of jijjiiree kaampaanii jijjiiruu ni danda'a yaada jedhuu fi barbaachisummaan isaa kanadha jechuudha. Inni biraa immoo bara kana bara 2012 tti kolleejjiin Politeeknika Harare kaayizan irratti akka federaalaatti ni dorgoma jenneeti dorgomaa ta'a jenneeti yaanna dorgommii kaayizan kanaan dura hin kennamin bara kana dorgommii kaayizanis kennuuf akka fede akka biyyaatti jechuun akka biyyoolessaatti dorgommiin kaayizan waan jiruuf achirrattis nu gargaara yaada jedhuufi. Leenjii kana kennaa kan turanii fi ogeessa kaayizanii kan ta'an obbo Subaalaw Admaasu ogeeyyilee barnootaa falaasama kaayizaniitiin gahooman horachuun boodatti hafummaa hambisuu fi oomishtummaan biyyaa akka dabalu taasisa jedhan. ኋላ ቀርነት ለማስወገድ ምርታማነት ለመጨመር እነዚህ የሰልጣኞች ወጥተው የጠራ ተማሪ ወይ ደግሞ ኳሊቲ ያለው ተማሪ መናመርት ከሆነ ቡረት ያፍቱማ በሌ ሱዳን ኦሚሻፊ ኦሚስቱማን ኩዲ ሱዳፍ ለንጅቶኒ ኩንዲን እርገለን ጃኒ ባኒን ቦዳ ወበኖ ጋዮ ቀባተን ሴክተሮቶ እንደኬ ሰቲ ሴኑዳም ቡዋ ቀበተማ ኒፊዱ ያደጀውን ቀባ ለንጂ ከና ቦዳስ ታብሊ ዴመኒቲ በሩምሰ ካይዘኒ ቂታስሪዳን ኬኑዳን ኢዶ ሆጂ ሚጀታኒ ታሲሱን ኤገሙ ምቹ ያረጋሉ ሚል እምነት አለ። ዳይሬክተሪ ኮሙኒኬሽን ኤጀንሲ ባላታ ኦና ኖ ሀረሪ ኦቦ እስከንደር አበበ ገመይሳኒቲን በርሲሶኒ ኢዶ ሆጂ ሳኒቲ በርኖተ በረቶታፍ ኸናን ቦዋቀቤ ሰጎዱዳፍ ገውም ሳፊ ደንዴቲ ሳኒ ኸንቲ ጭምሰተን ጀቹዳን ተበተን ይጅራን ሰልጣኞች በካይዘን ፍልስፍና ያላቸውን ከህሎትና ዕውቀት እንዲያዳብሩ ለማስቻል ነው። ለንጂቶኒ ፈላሰማ ካይዘኒ ረቲ ወበኖ ቀበን ኦልጉዲ ሱዳን አከስማስ ህርማና ኦምሻፊ ኦምስቱማ ኦልጉዲ ሱረቲ ቀበን ፎየ ሱዳን ኮሌጅ ሊድ የመንቲ በሩምሰ ለንጂ ሌቪሊ ተካ ሃንገሸኒቲ ከነሙ ረቲ ለንጂቶ ተይርማተን ፈላሰማ ካይዘኒ ረቲ ወበኖ ጅሩ አከይሳን ብራንገኒፍ ያደሜቲ ለንጂ ኩንከን ከነማ ጅሩ ሁኔታ ለሰልጣኞች ተደራሽ ለማድረግ የካይዘን ፍልስፍና ስልጣና ይሰጣል ማለት ነው። ኤጋንዳ ወጥቶ ተኸበጀም ተደኸኛው ዱንገልገለ ኸናቲ በራሪ ሰገንታ ፈኖሮሞትራ ወለት ከንዴ ፈነስ ምራገኝ ኸናፈቃታ ሆድወልገለ ኸናቲ ወጅነ ዲኒ ማምበደን ቱሬ ኮፕሌን ከኛ ኸኒና ፈነቲ ወፈኒ አልከንጋሪ